Makiin ni boote gatteettee hirqeffattee imimmaan kana. Makiin kanallee kaleessuma adunyaa adunyaa irra akka jirru jiru dhagayame an takkaa nu dhagayame hin beeku an. An amma takkaa waan adunyaa irra jiru jiru na fakkaate hin beeku garuu kaleessa baay'ee na dhagayame. Maashaallah waannan kee waannan bahuudha rabbi baga isin baase. Hin bootte gatteetteetiin yaa ibsaa kiyya osoma tokkichallee lafa hin buufne moo jettee. Tokkichumallee osoo lafa hin buufne moo yaa ibsaa Abdulqaadir jettee. Yaa makfiraa tiyya amshir innillee lammaffaan ni deebi'a. Ibsaa nuyyuu takkaa akka kaleessaa seenaa hin beeku jedhee bar. Osoo tokkicha lafa hin buusin assabaa kaame. Haadha faana. Osoo hin rafin bule sababa kan kee habiibtii tiyya amshir wallaahi amshir inshaallah akka dhiitetti naftu amshir. Osoo hin rafin bule sababa kan kee jette. Kun maan arrabsa hoo sila rabbii jedhaati. Heerumillee giddiin na arrabsitanii na gurguruu heddani oromoo. Qulqulluu koo. Wayya waan ofii. Jirta habiibi. Jira jira akkami. Ay, kaleessa taree oole sila eenyutu qulqulluu koo siin jedha. Lafa socho'anii bar. Dhugama garuu. Haay, lafti socho'uun bar lafa socho'e yoo jedhan bar maqaadhaa bar. Lafa socho'e osoo hin taane lafti kaatee deemtee osoo jedhan irra jira. Baga rabbi isin baase. Kaatee deemte osoo jedhan. Teessoon sila an bar dura teessootu naan garagalaa jira jedhee jalqaba teessoon naan garagalaa jira jedhee teessoon Ifi yoo. maakii wayyaa bara waan ofii. Eh? Ifi maakii wayyaa bare. Maa? Ilmoo yataamaa qotan hin qabdarree. Maa ibsaan hoo? Yataamaan ta'uu yoo makiin duute. Nama na kamiin isaa kan yataamaa ta'a. Indoon baay'attee dhufti iyyuu. Makiin duunaan ibsaan yataamaa ta'uun isaa shakkii badeedha. Garaa na nyaatte wallaahi miskiina tiyyaa hin bootte. Garuu baga rabbi isin baase wallaahi. Ana dawwalti isii kana immoo quban qabu. Maali maali bulchiinsa harka jedhamu. Ana tas dawwalti. Adaa isiin laata ofiitii bafattee kaatee na dawwalti. Barkalee rafuuf rafuu laata rafuu laata ispoortii deema ganama jedhee lakki rafuu. Xixiqqoo jedhee rafadhe. Osoo geemii tanuma taphadhee tana taphadhee tana taphadhee tana taphadhee tana fixee tana fixee osoo jedhu sa'aatiin sun gahe. Meera dhiisaa mee. Rabbi na hambisee akkuma kiyyaan kaleessa uummanni kaayiroo hundi hafe anaa tanatti qulqulluudha. Akka isaaniitiif silaa namni tokkichi kaafuu miti. Namnumti baga rabbi si baasee leenca irra darbullee hin jiru. Uummanni hin kottooffattanii sila rabbi jedhaati. Baga rabbi si baasee illee namni tummaan tokkichi leenca irra darbu hin jiru. Hangi kana hunda wanni booyaa jiruuf maali qofa? Uummata kasaaraa wallaahi billaahi. Waan lafaa qabduyyuu bakka bu'ummaa nu buufadhu. An Ta kaleessa biraatiin booda. tiktookii kiyya kanaa yaade kaleessa. Tiktookii Waan kiyyaaf biraa yaade. Eenyuun bira jira iimeeliin? Nama tokko bira hin jiru wallaahi anuma bira malee. Dura nama bira ture fuudhee jira nama bira. Ergi ergi bakka kalaas maazarii kennaafi. Ati maazariin asirra bahu miti odoo isii silkidhaan sa'a lama haasoftee guruddoo walitti duuchaa maazariin. Ayii. Amma yeroo tana be abdiin borullee yeroo ati akkatti nafseen dhuftu kan osoo osoo akkas ta'e odoo namni gaafa namni gaafa namni du'e bar namni odoo gaafsan akkas ta'e osoo gaafsan akkas ta'e anillee osoo gaafsan heerume kana jechuun amma qomaaxan qurxii beeke ani amma jechuun beekan irraa Muraad godhe. Nasrii anolee naa gaafadha. Maana rakkate kaleessa intaloo takka wajjin. Yoom sa'a meeqatti? In onlaayinii kanarraa nama meeqa galchita osoo galchisiin jedhan nama onlaayinii tiktok miidiyaa kanarraa galchuu barbaaddu addatti eenyu inni jedhanii gaafatanii jennaani haadha faaxeetii fi Nasraa Gursum jedhe. Wallaahi. Wallaahi billaahi. Jechuun galchiisa akkasii osoo hin ta'in heerumsiiseetiin malee waa akkatti galchaa deema. No, viidiyoo viidiyoo san lafatti biyya qohin sheer nama sheer na godhe jedhan laala. Haadha faaxee fi Nasraa Gursum galchaa jedhe. Maaliif jennaan sa'aatii isaanii kanatti maali maali isaanii kanatti yeroon isaanii maal jedhe kanatti maal ta'e kanatti. An sila namni naa waliin dhalatee na beeku jiraadhe bar haati kiyyaaf abbaan kiyyaa takka cannaqaman hin beekani. Namni laficha ulees cannaqaman jira bar. Takkaa takkaa abbaan kiyyaayyuu cannaqamee hin beeku gatii idimee itti na dhalche waan beekuuf. Gatii kiyya waan beekuuf abbaan kiyya takkaa cannaqamee hin beeku. Namni lees cannaqama jireenya kootiif. Sii gaafanna bakka abshir. Viidiyoo hanga dhumaa dhageeffattee Maal dhageeffadhu waaqa dhumaatitti. Us jedhe haanni badii hin jenne bare. Namni hunduu osoo waan takka isaa isarra ga'ee wanni tokko isaan jedhameeti akkamitti inni inni godhatee lafarraa ka'a. Garuu Een gaafa waan hanga biisin waan akkas hin waan godhan. tokko namni isin hanga waan tokko isinirra hin boonetti yaa homaa isinitti hin fakkaatu. Waan ofii. Een namni miidiyaa irra isin galchuu fedhu si. Diqqoo raggaxii. Laa raggatullee namni raggatanii malee ani raggatu. An nama raggatu ani raggatanii malee. Gin namni waan keessa isaa jiru yoo baafatu bareedaa beektanii gaayis. Waan keessa isaa jiru bakka inni jedhaan waan assaabu assaabu takka bakka takka takkatti intarviin kun indoon bareedaa iyyuu wallaahi akkana itti fufanii nama hundaa bakka inni jedhaan waan keessa isaa qabu waan keessa isaa bahu minyootii nama sanii bakka hin laalta beektee keessatti ni hubatta. Ahaa. Akkasii yaada jettan bakka. Iziinoo hin hiyoot jettan. Iziinoo hiyoot. Akkas yaaddan yaada jettan. Assabi ka ilma namaa ta'ee hagana yaada osoo aangoo wayii xiqqoo itti kennamtee jedhe waan maal akka inni si godhu siif gala sii gala. Ka osoo aangoon takka harka hin jirre hagana yaade gaafa aangoo wayii itti kennamte. Yaadi kaa. Wantoota inni fayyadame naaf hin taane guys bakka naaf hin taane naaf hin taane wanni inni fayyadame. Waan ofii gara na koottaa amma eegama sirriitti ardiin sochoote Garam gara Dubaay.